Teenna oduuteen jalqabaanii mariin nagaa mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduu gaggeeffamaa ture marsaan jalqabaa waliigaltee tokko malee xumurame. Marichi guyyoota darbanii fi haal gaariin gaggeeffamaa akka ture ta'ullee dhimmoota tokko tokko irratti waliigaltee argachuu dhabuu ibsee tajaajila kominikeeshinii mootummaa federaalaa baasee beeksise. Ambaasaadar Ridwaan Hussein Tiwiitaa isaarratti gam tokko tokkotti hubannoon ergaamee ture garuu garaagarummaa siyaasaa gurguddoo irratti hin argamne jechuun barreesse. Wobboon dhimma kan irratti ibsa baaseen yaadum kan dhiyeesse. Dhimma kan irratti waa'il Keen Zalaalem Taaddasaa Tanzaaniyaa irraa dubbise ture. Mariin nagaa mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti gaggeeffamaa ture guyyaa 9 tureeti har'a xumuramuun isaa kan dhaga'ame. Mariin kun guyyoota dabalataan 2 fudhata jedhamee yeroo eegamaa turetti dhatasaa xumuranii addaan galuu isaanii kan dhaga'ame jechuudha. Marii kanarratti mootummaan Itoophiyaa fi waraanni bilisummaa Oromoo yeroo fuulaa fuulatti mari'atan kan jalqabaati. Kuni qabxii gaarii yookaan tarkaanfii jajjabeessaa akka ta'etti fudhatamee jira. Lamaan isaanii yaada isaanii dhiyeessanii garii irratti wal hubannaa garii irratti immoo osoo walii hin galin karaa nagaa marii kana xumuraniiti kan isaan addaan bahanii ibsa kennaniitiin qabxiilee gurguddoo yookaan qabxiilee ijoo gama siyaasaa jiraniitiin ammayyuu walii galuu akka hin dandeenye waraanni bilisummaa Oromoo ibsee jira. Mootummaan Itoophiyaas marichi jajjabeessaa ta'uu ibsee garuu ammatti marsaa jalqabaa kanaatiin akka walii hin galledha kan ibsame. Qaamoleen lamaan iyyuu itti fufinsaan mariin marsaa biraa akka jiraachuu danda'u eeraniiti kan jiranii. Lamaan isaanii marii ittaanuuf qophii akka ta'anis asumaan ibsa isaanii keessatti eeranii jiru. Wanni isaan irratti waliin galiin qabxiiwwan gurguddoo jedhan yookiin qabxii ijoo jedhan. Qabxiin ijoon kun kami maal fa'a? Tole asilee marii kana keessaa hirmaattota irraa kan mirkaneeffachuu danda'etti gaaffii guddaan dhiyaate tokko mootummaa waloo yookaan mootummaa cimsaa hundeessuu kan jedhudha. Gama waraana bilisummaa Oromootiin kan dhiyaatee jiru jechuudha. Dhimma kanarratti falmii guddaan gaggeeffamee akka jiru odeeffadheen jira. Mootummaan waloo yookaan cimsaa kun paartiilee mormituu adda addaa kan of keessatti hammateef fakkeenyaaf naannoo Oromiyaa keessaati. Filannoo darbe irratti kan hin hirmaanne adda bilisummaa Oromoo akkasumas kaafaa wallee dabalatee paartiilee mormituu fi kan biyya bulchaa jiru kan hammate mootummaa waloo yookaan cimsaa tokko akka ijaaramu waraanni bilisummaa Oromoo gaafachuudha kan hin odeeffadhe hirmaattota irraati. Kanarratti guutummaatti kan wal ta'an miti. Sababni isaa mootummaan filannoo haqa qabeessa gaggeessee aangoo qabadheen jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa sadarkaa naannoo Oromiyaattis ta'e akka Itoophiyaatti mootummaan filannootiin aangoo qabateetu jira jedheeti kan amanu jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoo dhiisuun karaa nagaatti dhufee filannoo dhufurratti hirmaachuun yoo kan mo'atu ta'e filannicha aangoo qabachuu ni danda'a jedheeti kan amanu. Kana dura ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmedis kana dubbachuun isaanii ni yaadatama. Gama waraana bilisummaa Oromootiin immoo wal amantaa waan hin jirreef dhimma Oromiyaa keessa jiru irratti paartiileen Oromiyaa keessa socho'an hundi wal qixatti gaafatamummaa fudhachuu karaa danda'aniin mootummaan wal hundaa'ee nunis keessatti hirmaannee filannoo haqa qabeessaa fi bilisa ta'e ittaanuu gahuu qabnaa kan jedhudha kan ka'ee jiru jechuudha. Dhimmi kun dhimma isaan irratti waliin galle akka ta'edha kan hin odeeffadhe jechuudha. Dhimmi biraa ka'uu danda'u kana dura kan keessaa quba qabutti jechuudha. Dhimma waraana bilisummaa Oromooti. Mootummaan fakkeenyaaf walii galtee TPLF waliin taasise irratti waraanni TPLF meeshaa hiikkachuun gara qabsoo nagaatti kaan immoo gara humna waraanaa biyyattiitti makamuu akka danda'an waliin dubbachuun isaanii ni yaadatama. Gama kanaan waraanni bilisummaa Oromoo meeshaa hiikkachuu kan jedhu kanarratti guutummaa guutuu kan walii galan hin fakkaatu. Yaadni jiru humni waraana bilisummaa Oromoo qaama nageenyaa mootummaa biyyattii sadarkaa naannoottis ta'e biyyaatti tahee integreet ta'e achi keessatti hammatamuu akka qabu yaadni akka jiru odeeffadheen jira jechuudha. Keessaan qabxiilee gurguddoon irratti mari'atan kan irratti wal dhaban kan irrattis immoo wal ta'an bal'inaatiin ifaatti qaamolee lamaan irraati ibsi bal'aan ifatti hin kennamne jechuudha. Waan dabalataa hordofnee kan dhaggeeffattoota keenya biraatiin geenyu ta'a. Yeroo mariin kun gaggeeffamutti naannoo Oromiyaa keessatti rakkoo nageenya jira. Waliigaltee gahuu dhabuun isaanii kunin yaaddoo akkamii uuma uummata Oromiyaa keessatti? Maaliif jennaan uummanni abdii guddaan eegaa ture marii kana? Akkuma jettee abdiin kun uummanni mariin kun maalirra gahaa itti baasaati kan eegaa ture jechuudha. Aduu torbee tokko caaluutiif waliigaltee nagaa irra gahuu jedhameeti abdiin kan ture. Haa ta'u malee ammas wal dhabanii adda bahan sadarkaa jedhamurra gaheera jechuu hin dandeenyu. Sababni isaa qaamoleen lamaan mariin dabalataa marsaa biraan jiraachuu akka qabu itti amanu ibsa isaanii keessatti akka eeranitti jechuudha. Marii kanaafis lamaan isaanii qophii ta'uu isaanii ibsanii jiru. Kan agaa ammaatti mari'atan jajjabeessaa ta'us ibsanii jiru waanta ta'eef jechuudha. Mariin gara biraa jiraachuu ni danda'a jechuudha. Qaamoleen idil addunyaa akka qaama sadaffaatti marii kana qindeessan kan akka Noorweey fi akka Keeniyaa fa'as jechuudha. Itti gaafatama fudhatanii marii biraa qopheessuu jenneeti kan abdannu. Yeroo mariin kun gaggeeffamaa jirutti Oromiyaa keessatti gama tokkootiin asiin mariin gaggeeffamuyyuu malee waraanni akka hin dhaabbannes dhagaa jirra. Waggoota 3-4 oliif immoo naannoon Oromiyaa keessumaa gara lixaa fi gara kibbaarra rakkoo nageenya hamaaf saaxilamuu isaanii ni yaadatama jechuudha. Rakkoo
kanin iyyaafadhee maraamartuu waraanaa keessaa bahuuf wal amantaan qaamolee lamaan gidduutti uumamuu akka qabu mootummaanis kan kennuuf kan fudhatu akka jiru waraanni bilisummaa Oromoos marii nagaarra gahuuf jechuudha kan kennuuf kan fudhatu akka jiraachuu qabudha lamaan isaanii kan isaanitti amanan jechuudha. Jajjabeessaa ta'uun isaanii mariin kun jalqabuu isaati. Garuu rakkoo nageenya Oromiyaa keessaa karaa dhaabbataa ta'een furuuf qaamoleen lamaan waliigaltee nagaarra gahuun barbaachisaa akka ta'e itti amanu waan ta'eef marii biraa ni eegna jechuudha. Kan maatiin waan adda galannatti hin fakkaatu. Dabalataan marii kanarratti jalqaba akka gabaasaa turre hirmaattota nama jaatu hirmaataa ture. Gama mootummaatiinis gama waraana bilisummaa Oromootiinis booda kanarraa waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa keessaa loltoonni lama marii kanatti akka makaman deeggarsa qaama marii kana qindeessuutiin jechuudha. Kanas odeeffadhee hin jira. Kana jechuun hawaasni idil addunyaa marii kana qindeessaa ture. Nagaa naannicha keessatti fiduudhaatiif kutannoo akka qabullee gamanumaan odeeffadhee hin jira asili. Gami lamaanuu mariin akka itti fufan ibsanii jiranii garuu yoomii yookiin eessatti taasifamaa ibsanii? Mariin marsaa jalqabaa kun egaa Tanzaaniyaa odoola Zaanzibaar irrattidha kan gaggeeffame. Kan lammaffaa kun mariin biraa akka barbaachisu qaamoleen lamaan haa ibsan iyyuu malee eessaa fi yoomitti gaggeeffamaa kan jedhu irratti ibsa bal'aan hin kennamne yookaan hin himamne jechuudha. Gama biraatiin immoo haga ammaatti qaamoleen lamaan ibsa bal'aa kennuu irratti of qusataniiti kan isaan jiran. Mariin kun icciitiin kan gaggeeffamaa ture bakka miidiyaan galuu hin dandeenyetti jechuudha. Ulfaadhu Zaloo. Tole asilee galatoome. Ameerikaan marii nagaa mootummaa Itoophiyaa fi waraana bilisummaa Oromoo kan akka deeggartuu himte. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Anthony Blinken furmaata waaraa fiduu fi qaamolee lameen wal amantaan mari'achuu qabu jedha. Ameerikaan wal dhabdee mootummaa Itoophiyaa fi WBO jidduu jiru akkuma kanaanoo Tigraay sunii karaa nagaan fala argachuu akka qabu gaafataa turte. Ji'a majii barkan keessaa Anthony Blinken yeroo haal waliigaltee nageen mootummaa Itoophiyaa fi TPLF jidduu raawwate ministeera muummee Abiy Ahmad waliin bilbilaan mari'ataniiti rakkoon nageen Oromiyaa keessaa karaa nagaan akka furamuu qabu gaafate. Dhiyeenya kana lammiileen Itoophiyaa Jibuutii jiraatan ajjeefamuu, saamamuu fi hidhamuun rakkoo hamtuu keessa jiraachuu himachaa jiran. Haalli isaan keessa jiran ammallee ulfaata ta'uu kan himu jiraatan falmata gadaa jedhamu namoonni hedduun biyyatti deebifamaa jiraachuu dubbata. haalli isiitteelee hedduu keessummaa namni keenya waa kamanatti hafee akka itti gabbee nyaata bitatu waan qabu isaamamtamma takka galgalli keenyaan ijoollee warra biyyanaa nama diidam soddom taatee yaati halkan seerri biyya tanaa hin jiru halaas akkuma fadan sigiddiranii fusiraa fudhatanii garuu mootummaan embaasiinis asii ambaasaddarri as jiru biraanuun jala jijjiiraa biyya kanallee bakka namni jirus dhaqee daawwatee nama galuu barbaadus nama waraqaa barbaadus jechuun furmaata falmeejiyaatti namni baay'ee nama galee jira waan ta'eef. Itoophiyaa galanii? Kan Itoophiyaa galaa jira namni waan ta'eef makiinaan diidamii takka guyyaa makiinaan episeeriin 12 eeggadda darbamee episeeriin 9 ammoo kalee fe'amee ture. Ammallee garuu jiran nama warri fe'amin jiran maatiif kan hundi yeroo ambaasaddarii dhaqee daawwatus jiran namni fe'amin haawwanii fi dhalaa fi kan hundi ammallee sharaa keessa jiranii warri mana ammaa dura ganaa dhaa'u warri mana baay'inaan dhiiraa dhiitimmaa dura hin darbamne dhalma darbuu jiran malee makiinaan diidamii fi tokkochaan dhalmaa fi daa'imman kanuma ammallee isaan fe'amanii hin dhufne jechuu ganaadha. Yamma dhalate ji'a shanaffaa kana hanga 30tti bahuu qabaasanii waan isa lubbuu isaanii ittiin gaafatamnu dabarsanii jiran. Waraqaa hin qabne bahuu qabaadha. Isin haa bahutti labsii dabarsanii jiranii garuu qabaatti jiran isaanii. Warri Itoophiyaa guutiin jabuutii keessaa bahuu qabaa jedhanii garuu warri hin baane jira. Amma fakkeenyaaf warri gosa isaanii aansariin waan baatu waraqaa eenyummaa qabaattus qabaachuu baattus Itoophiyaa irraa dhuftus. Dargaggoo fi ispoort magaala Shashamannee obbo Balda Galatoo dubbis. Labni kubbaa miilaa magaalaa keenyaa waggoottan 12 dabarseera bara 1993 akka lakkoofsa biyya keenyatti hundeeffame liigiiwwan Oromiyaa irraa eegalee wal dorgommii adda addaa bu'aa bahii keessaa darbeeti kan ture. Bara 1999 akka lakkoofsa keenyatti pirimeer liigii biyyaa akka biyyatti hirmaachuuf waggaa tokkoof carraa argatee kilaba duubatti deebi'ee turtii waggoota 15 booda yeroo jalqabaatiif guyyaa kaleessaa sadarkaa lammaffaa kan argamu magaalli Finfinnee magaalaa Bootittii wajjin taphatee magaalaan Finfinnee waan mo'atameef ganaa otoo taphni afur nuhaaf bara dhufu pirimeer liigii biyya keenyatti akka hirmaatu makamuu isaa kilaba mirkaneeffate jechuudha. Mee kilabichi eenyuun deeggarama waa isaanitti himame? Bulchiinsi magaalaa baajeta ka'umsaa waa muraasa baajeta mana qopheessaa irraa deeggaruun jira. Kanarraa kan hafe waldaa deeggartootaan qaba. Waldaan deeggartootaas maddoota galii adda addaa barbaaduudhaan kilabichaan deeggaruu bu'aan kana fakkaatu yoo dhufe immoo onlachiistuu adda addaa kennuu fi akkasumas federeeshiniin kubbaa miilaas kan damee abbootii qabeenyaa sosochoosu hin jira jechuudha. Walumaa galatti ispoortiin kan uummataati waan ta'eef achi keessatti gaheen olaanaan kan uummataati. Uummataan deeggaramaa. Qabxii meeqa qabama? Tapha hanga ammaa geggeesse tapha 22 keessaa tapha 2 mo'atamee tapha 3 ol qixabame kan hafe ammoo injifannoodhaanii jechuudha. Ammatti taphni 4 otoo hafu qabxii 47 shaampiyoonaa ta'uu isaa mirkaneeffatee jira jechuudha.
karoorri keessanoo Pirimeer Liigii keessa erga seentanii booda maali fakkeenyaaf amma kilaboonni tokko tokko gara Pirimeer Liigiitti ol guddatanii sana booda waggaa tokko taphatanii deebi'anii bu'uun kun in mul'ata. Gama kanaan wanti si yaaddan maalinni? Samalleen seenaarra deebitee hojjette malee seenaa addaatii miti. Seenaan hojjetamin jechuun barbaade. Pirimeer Liigii waggaa tokkoof hirmaannee buunee jirra jechuudha. Kilaboonni biroollee kan muuxannoo irraa fudhannu kan akka Jimmaa Abbaa Bunaa fa'aa kan biroollee bara kana bara darbe seenanii bara kana bu'uudhaaf caafiirra kan gagga'anii jiru kilaboonni naannoo keenyaa kanarraa barachuun irra jiraata kan jedhu kana. Kanaaf bulchiinsi gaariin achi keessa jiraate yeroo yerootti dhiyeennatti hordofamee deeggaramee onnachiistuu kennitee fi ijoolleen kun leenjisaa sirrii ta'in akka leenjisan leenji'an gochuu fi madda faayinaansii kenna yoo cimsine kanarra darbee ammoo taphattoota muuxannoowwan qaqqaban guddattoota kilabii kana fuudhanii bahuu danda'an karaa adda ta'een irratti hojjennee gara kilabichaattis fennee kilabii keenya dorgomaa cimaa waliigala kilaba cimaa beekamaa akkasumas eenyummaa uummata godina Arsii Lixaatiif magaalaa Shaashamannee warra sikkoo mandoo'is ibsuu danda'u maqaa gaarii magaalli Shaashamannee qabdu kana ijaaruu danda'u hundeessuudhaaf karoora guddaa qabannee ammumarraayis hojiitti galee tishirtiiwwan adda addaa maxxanfamanii sadarkaan galii walitti qabuun jira. Yoo rabbi nu gargaare torbee dhufu kana keessas fiigicha guddaa isaa hin qopheessina kan namni 10,000 ol irratti hirmaatu kan jedhu kana qabannee hojjechaa jira. Kilaba top 3 top 5 kana taanee ni xumurra kan jedhu kan qabanneeti maksimaam immoo waan dandeenyu kamiifuu hojjechuuf yaalla muuxannoo soranneerra kan jedhu kana qabna. Walumaa galatti dorgomaa cimaan kana bara ittaanus Pirimeer Liigii keessatti kan jedhu kana qabna. Tole galatooma baay'ee. Galatoma. Pireezidantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqiin uummata sababa waraana Suudaaniif dararamaa jiru baraaruu fi waan irraa eegama gumaacha ibsan biyyoonni garaagaraa dhuunfaan dhimma Suudaan keessa seenurraa tattaaffii IGAD tumsuu qabu jedha. IGAD waldhabdee Sudaan keessa jiru furuurratti xiyyeeffachuu qaba jechuun pireezidantiin Eertiraa Isaayyaas Afwerqii dubbatan. Pireezidaanti Isaayyaas kana akka jedhan Afgaaffii TV biyyattii waliin taasisaniin yoo ta'u haalli amma Sudaan keessa jiru yaaddoo addunyaa ta'uu akka qabus dhaamaniiru. Biyyoonni tokko tokko dhimma Sudaan keessaa fedhii dhuunfaa qabaatanis IGAD adda dureen dhimma kooti jedhee uummanni Sudaan gara siyaasa haaraatti akka ce'u gargaaruu danda'as jedhaniiru. Sudaan salaam kirakib salaam kirhoo kila'uu kilame na'anaan nageenyi tasgabbii fi misoomni Sudaan nuyi fi uummata Sudaaniif murteessaadha. Kun akka mirkanaa'uuf dhimma hin gumaachineef tokkollee hin qabnu. Hunda caalaa garuu kun itti gaafatamummaa Sudaan. Lammiin Sudaan kamuu eessa deemuu akka barbaadu beeka. Kana deebisuun ittiin ulfaatu. Haala Sudaan amma keessa jirtu irratti ammoo uummanni yookiin biyyi kamuu dhuunfaadhaan fedhii agarsiisuu danda'a. Hojii salphaa fi bu'a qabeessi garuu kaka'umsa IGAD jabeessuudha jechuun dhaamaniiru. Pireezidaanti Isaayyaas deeggarsi ariifachiisaan akka barbaachisu himuun waraanni hamaan Sudaanitti gaggeeffamaa jirus hatattamaan dhaabbachuu akka qabu dhaaman. Sudaan keessatti raayyaa ittisa biyyaa fi humni nageenyaa tokko jiraachuu qabaachuu irratti burjaajiin jiraachuus akka hin qabne jabeessanii dubbataniiru. Rakkoo Sudaan keessa jiru ilaalchisee Eertiraan deeggarsa barbaachisu hunda gochuuf fedhii akka qabdu dhaamuun uummanni Sudaan of danda'anii rakkoo isaanii ofiin furachuu akka qabanis himaniiru. Dhimma daangaa Eertiraan Sudaan waliin qooddachuu ilaalchisee yaada kennaniin biyyi isaanii Eertiraan karaa lafoo galaanarraanis ta'ee qilleensarraan lammiilee Sudaan waraana baqatan simachuuf qophii ta'us dubbatan pireezidaanti Isaayyaas. Lammiilee Sudaan qofa osoo hin taane kanneen biroo waraana kanaan miidhaman Eertiraan simachuuf qophii akka taates beeksisan. Haa ta'u malee Eertiraan suuqii baqattootaa hin taatu jechuun deeggarsa barbaachisaa garuu uummata Sudaaniif akka taasisan himaniiru. Uummanni Sudaan obboloota keenya jechuun ka ibsan kanneen dahannoo barbaadan yoo dhufan uummanni Eertiraa waan qabu isaan waliin qooddachuuf fedhii qaba jechuunis dubbataniiru. Geggeessitoonni waraanaa amma wal waraanaa jiran itti gaafatamummaa isaanirra jiru bahuun biyyattii gara bulchiinsa uummataan filameetti akka ceesisanis dhaamaniiru. Itti dabaluunis aanga'aan Eertiraa kun jijjiiramni bara 2019 Sudaanitti mudatee Omar Albashir aangoorraa buuse ce'umsa siyaasaa haaraa osoo hin taane rakkoo fi waraana amma jiru akka dhalees dubbataniiru. Sudaan keessatti gareen walaadhaa jiran kamisa dhufurraa eegalanii torbee tokkoof dhukaasa dhaabuuf waliigalu ministeerri dhimma alaa Sudaan kibbaa beekseera. Ollaa Sudaan kataate Sudaan kibbaa marii nageenyaa Sudaan keessatti gaggeeffamuuf abdatamu dursaa jirti. Ministeerri dhimma alaas adda durummaan dhimma kana hojjeta. Sudaan keessatti guyyoota 3 darbaniif waliigalteen dhukaasa dhaabuu irra ga'amuun ibsamus garuu waraanni adda citee hin beeku. Kun ammoo gargaarsa namoomaatti gufuu ta'eera. Pireezidaantiin Sudaan kibbaa Salva Kiir jeneraalonni Sudaan aangoof wal waraanaa jiran yeroo dheeraaf dhukaasa dhaabuun dhibdee isaanii mariin furachuu akka qaban akeekkachiisaniiru. Ministeerri dhimma alaa US Anthony Blinkenis jeneraalota lameen dubbisuun hatattamaan marii nagaaf akka ta'an akeekkachiisaniiru. Erga waraanni Sudaan